Jirra jirtu fayyaa keessanii nagaa keenya galata waaqayyoo hundi keessan akka nagaa fayyaa taatan abdii guddaan qaba jechuudha. Egaa jechuudha anis jechuudha mee egaa waa baay'ee dubbachuu hin barbaadu. Hundi keenya immoo biyya keenya dhiisnee biyyoota biroo biyyoota arabaa hojjechuuf kan hojjenneetillee gallee kan akka kiyyaa jechuudha kan hin quufne jira jechuudha deebi'uudhaaf. Egaa akkuma suuraa kanarratti argitan jechuudha ijoolleen kunneen qaama guutuu biyya isaaniitii bahanii qaama guutuu qaama fayyaa sammuu isaanii fayyaa miila isaanii fayyaa harka isaanii fayyaa qulqulluudhaan biyya bahanii hin hojjetannee maatii keenya ofii keenyas guddisnaa jedhaniiti jechuudha kan isaan biyyaa bahanii. Garuuti immoo har'a carraan isaanii yookaan ta'u baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Biyyuma namaatu deemuu dhiisatoo haasa'ii waa'ee biyya namaa nama jechisiisu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e simbirri biyya keessaa ija qabdii jedhama. Maaliif kun jedhamee yoo jettanii osoo biyya keenya keessatti waan feenillee hoo taane waan feene hoo taane wal gargaarsi jira wal bira dhaabbachuun jira waa hedduutu jira jechuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e biyya ormaa keessatti garuu lammiileen achii wal gargaaranillee namni garagalee nu ilaalu hin jiru jechuudha. Kana maaliif jettee jechuun keessan immoo hin oolu jechuudha dhugaa dubbachuuf nuyi warroota biyya arabaa deemu karoorsinee fi akkasumas immoo warroota keessa jiraataniif jechuudha. Egaa ijoolleen asitti taphachaa jiru jechuudha. Haala kanatti baay'ee wacu isin jeequu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha Beeruuti waggaa 2-3 dura jechuudha. Ijoolleen Beeruutis jiraachuu dandeessan kan na hordoftan waggaa 2-3 dura jechuudha kan lolli irratti banamee haala hin taaneen haala suukaneessaadhaan ijoolleen keenyas haa ta'u lammii achiittis haa ta'u ijoollee lammii biyya keenyattis haa ta'u kan gubachaa jiran kan qaama miidhamaa ta'an fakkeenyaaf ijoolleen kunniin warroota qaama miidhamaa ta'anii achitti jechuudha qaama isaanii dhabanii haala kanaan gargaarsa barbaadan jechuudha. Gaafa galanillee kunniin maal ta'u biyya irratti ba'aa ta'u jechuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e wanti isaan hojjetan hin jiru. Tareetii hojii harkaa ogummaa harkaa yoo beekan ogummaa harkaa saniin of danda'anii of gargaaranii haala saniin jiraachuu danda'u. Garuu immoo biyyaan ala jiraachaa galanii immoo sanis hojjechuuf sammuun isaanii heeyyamamaa hin ta'u jechuudha. Kan miidhame san yaadata malee sammuun wanta amma of afoo jiru kana hojjechuudhaaf karoora akkasii hin baafatan jedhee hin yaadu jechuudha dhugaa yoon dubbadhe. Kana fakkaata keessattuu hamma yeroo ammaa kana keessatti maaltu dhufaa jira fakkeenyaaf Dubaay yoo fudhanne afaan beetti hojii beetti waan hunda beetti jedhaniiti jechuudha kan madaamidha ergan yookaan immoo biiroo Dubaayitti kan ergan afaan beetti jedhee tasii jechuudha. Dallaalli afaan beetti waan hundaa hin beetti hojii hin beetti biyya akkanaa turte jedheet dallaalli jechuudha haala saniin walii galchisiisee oofa jechuudha. Gaafa achi geesse garuu madaamiin gaafa kana godhi kana hojjedhu jettee afaan ishiitiin ajajju callisteetuma laalti kaa waan jedhanii waan hin beekneef maalaan jetti laata jettee callistee laalti jechuudha. Akka itti himtu barbaaddi garuu immoo madaami waan afaan tanaan dura hin beekti jedhamtee dhattee fi ittiin himtu jechuudha. Ittiin himtu haala saniin ijoolleen guyyaa 10 guyyaa 20 guyyaa 2 guyyaa 3 haala saniin kan biyya isaaniitti maallaqa cafacafanii biyya isaaniitti kan deebi'an akkasumas immoo warroota Beerut oofaa jiran jechuudha. Irra caalaa Beeruti kan irra caalatti rabshaa qabdu fi Joordaan keessas seerri hin jiru jechuudha. Jechuun embaasiin Itoophiyaa waan hin jirreef ijoolleen dararaa hedduutu irra gahaa ture. Kanaan duras wanti kun waan ta'aa turedha jechuudha. Beerutii keessattis immoo yeroo baay'ee lolatu ka'aa ijoolleen keenya sababa garaagaraatiin miidhaan irra gahaa waa hedduudha jechuudha. Garuu osuma akkasittuyyuu miidhaan jiru nuti warroonni biyya keenya keessa jiraannee rakkina hin dandeenye yookaan immoo haaluma xiqqishuu takka wayiitiin qabanne biyya namaa deemuuf karoorfanne biyyuma kana keessa iyyuu taa'urra Beerutuma sanuu deemuu naa wayya Beerutuma sanan deema jedhanii
yookaan immoo biyyuma ta'e haa ta'u deemuun barbaadannee gaafa achi geenyetti immoo rakkoon garaagaraa nu mudataa jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo warroota ammareef Beeruutii deemaa jiraniif keessattuu Beeruutiin haala rakkisaa ulfaataa keessa jirti jechuudha. Akka ilaalaa jirrutti akka argaa jirrutti haala rakkisaa ulfaataa kana keessa taate immoo ijoolleen keenya immoo abidda kanatti warroon asii achi dhaqanis jiru jechuudha. Kan keessa jiran duraayyuu keessa jiru. Warroonni as jiran immoo osoo asumatti xinnoo ishee irratti ilaalanii yookaan immoo biyyoota biroo biyyoota ammaaf nagaa qabdu osoo deemanii gaariidha jechuun barbaada. Kun akka wallaalummaa hinaantuu bititti egaa anis samuun nan deema wantoota akkasii jareetanan jechuudha. Kana nan karoorfadhe karoorri kiyya haa ta'uti galmas ga'uu baatu garuu ammas yaadni ko achuma haa ta'u maaliifi ani kana karoorfattee yoo jettanii namni kaayyoo qaba hundumtuu kan kaayyoo qabu malee namni kaayyoo hin qabne kaa ol jedheetuma biyya namaan hawwu. Kanaafuu of eeggannoo guddaadhaan warroonni biyya Arabaa keessa jiraatanii fakkeenyaaf iddoo amma lolli jiruutti jirtanii Waaqayyo sinaa eegu Waaqayyo gaditti isinis of eeggadhaa. Akkasuma immoo waan biraas inni jechuuf miti kanuma egaa rabbi garuma hundattuuyyuu nagaa haa buusu. Biyyi kamiyyuu yoo nagaa taate namnis hojjetatee bahee galuu danda'a. Garummoo yoo biyyi nagaa hin qabaanne yoo biyyi kan wal loltu ta'e yoo wanti badaan kan argamu kan jiraatu yoo ta'e namni hojjetatee argachuu ulfaataadha. Deemetis baheetis galuun ulfaataadha. Kanuma hundarraayyuu Waaqayyoon nu haa eegu nu haa tiksu jedha. Horaanaa bulaa.